والاه بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnoota keenya kan tajwiidaa darsii bakka kaleetti dhaabne irraa itti fufna. Bakki kalee wanni nuti barnoota kalee baranne barnoota kalee keessatti waa'ee murtee qaraatii yeedaloo akka wallee itti godhanii qara'uun dhorgaa ta'uudhaatii fi akkasuma ammas saffisoonni qaraatii meeqaa, saffisni qaraatii sadi tahuu, tahqiiqa, tadwiiraa fi hadrii, suuta qara'uu fi jiddugala qara'uudhaa fi jarjarsitee qara'uu jennee sadeen kana ilaaluun keenya ni yaadatama. Har'aa mata duree narra bilbilamee dhiifama. Ayya. Mata dureen akkuma asirratti arginu kana التعوذ والبسملة جاء mata dureen أعوذ في بسم الله جاء. أعوذ في بسم الله. Kana jechuun hoggaa Qur'aana qaraanu أعوذ akkamitti jannaa eessa حكم التعوذ والبسملة جاء. مرتي أعوذ في بسم الله الآتي جاء. الأوجه الجائزة متدريلي جرهن متدريلي تكفر جرهن. حكم التعوذ والبسملة كان دراتي إن لما فهموا الأوجه الجائزة عند التعوذ والبسملة أكاتالي بكاء تاتي وقا أعوذ بسم الله جتو أكمت بكاء وانجو يتو فرالي بكا ويتو. سدفان أمو أوجه البسملة بين السورتين أكايتي بسم الله سورة لما جدتي هوغا دفه itti qara'uun baqqaa'uu fi akka itti qara'uun hin baqqaane mata duree jiru jechuun mata dureen sadaffaadha. Har'a barnoota keenya keessatti mata duree sadiin kana waliin laalla jechuu keessa gabbuunee bal'inaan. Ka tokkoffaadhaatti haa dabarru. Tokkoffaan maal jedha? Hukmu ta'awudhi wal basmala. Murtee a'uudhu billaahi mina sheexaani rajiim jettee bismillaahi jechuudhaati laalla. إذا أراد القارئ أن يقرأ شيئا من كتاب الله تعالى نمتشو قاني في أغرتي وهم تك قرآن الرا آيات كل تاتو وهقا وقرأوا بربات قرآن ربي ترى فلا بد له من البدء بالتعوذ. أعوذ إيقلو أعوذ إيقلو الرا إساف حفيزهم جروجا امتثالا لقوله تعالى ربي جتش ربي تتلقوا الأب جتش ربي خكم جو فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وقا قرآن قرأوا برباد ما قنفدو شيطان دربما رحمة ربي دراته الرا ما قنفدو آية ربي خجو خان الرتي دلقوا داف درقما جتشودا نمني قرآن الرا قرأوا بربادو أعوذ إيقلون درقما سواء تاتو كانت تلاوته من بداية السورة قراتين إني قرأوا ديمتن جلقبي سورات الراتاتو أو من وسطها يخاهو ولكا يسير راتاتو يخاهو تمر الرائل هاتاتو وقاني في قرآن مربي جلقبو في ديمو إيقلو في ديمو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم دي إيه إيقلو الرا إسافة سهنجرو خانا يجون دلقما يجون من قرآن قرأوا في ديمو أجي ربي دلقو راف أعوذ يجو ركبا يجو Kana jechuun akkaataan a'uudhu kanuma fakkaata. A'uudhuun akkuma fedhattu ni qara'amaa ni ja'amaa jechuudha. Amma albasmalaa mata dureetti aanu raggabbu'i. Amma albasmalaa falaa budda minhaa ammoo bismillaan falaa budda minhaa isirraa hafiisin jiru. Ibtidaa'i ayyi suuratin min suwari al-Qur'aan al-Kariim. Jalqabbii suuraa Qur'aanaa hunda irratti isaaf bismillaadhaan jalqabuurraa hafiinsi isaaf hin jiru nama Qur'aana qara'u. Illaa suurata tawba suuraa tawbaa yoo taate malee. Amma albasmala bismillaan ammoo falaa budda minhaa isaaf hafiinsi hin jiru namicha Qur'aana qara'u kanaaf. Fi ibtidaa'i ayyi suuratin jalqabuu hoggaanii fi suuraa haaree jalqabu Qur'aana kana bismillaan jalqabuurraa isaaf hafiinsi hin jiru illaa suurata tawba suuraa tawbaa yoo taate malee jedha. Kanaas irraa baane. فإذا أراد. Alqaari'u an yaqra'a min wasati suurati. Yoo jalqabbii irraa ta'e kana jenne irraa baane. Yoo jalqabbii irraa ta'e a'uudhuus bismillaas dirqama jenne. A'uudhu immoo walakkaa, xumura, jalqaba suuraa haa ta'u, bakkuma feete irraa yoo eegaltu taate maaliin eegalta? A'uudhuu isaan eegaltaa jechuudha. Hoggaa jalqaba eegaltu. Ammoo suuraa hoggaanii fi agartee jalqaba irraa eegaltu bismillaan dirqama jechuu qabdaa jechuudha. فإذا أراد القارئ أن يقرأ من وسط سورة، yoo ammoo agartee walakkaa suuraatirraa kan fi qara'uu barbaadu taate namichi Qur'aana qara'u, وليس من أولها, jalqaba isiirraa kaniif hin tahin jechuudha. فهو مخير, inni ni filachiifama je, ni filata jechuudha, ka fedhe filata. بين البسملة وعدمها. مخير jechuun filachiifamaadha. بين البسملة وعدمها, jidduu bismillaatii fi bismillaa dhiisuudha ni filatama, ni filachiifama, ni filata jechuudha. Yeroon sun yeroo tami? Yeroo walakkaa suuraatirraa jalqabu, jalqabbii suuraa osoo hin tahin jechuudha. ولكن التعوذ لا بد منه كما تقدم. Jalqabbiin ammoo hoggaanii fi agartee walakkuma jalqabaatirraa kanii fi fakkeenyaaf amma الله لا إله qara'uu deemta haa jennu. Hoggaa الله لا إله إلا هو الحي القيوم, آية الكرسي qara'uu deemtu kana dirqama a'uuzuun eegaluudha qabdaa jechuudha. Garuu bismillaa yoo feetanii jetta, yoo feetanii dhiiftaa, keessa filanna qabdaa jedha. Asitti eega akkana jee booda bakka itti bismillaa jechuun irra caaltuu fi bakka itti bismillaa irraa dhiisuun irra caaltuu qabaa fuula itti aanu kanneen keessatti siif dubbataa jechuudha. تنبيه, dubbii itti dammaquun barbaachisu bakki tun. هناك بعض المواضع, iddoolee gariitu jira iddoo Quraana kana keessa. الأولى فيها للقارئ ألا يبسمل عندها. Namicha Qur'aana qara'uuf walakkaa irra jira beeka, walakkaa ayataa maali, walakkaa suuraa. Namicha Qur'aana qara'uuf bismillaa irraa dhiisuun hoggaa irra isaaf caaltuutu jira. Iddoo akkas akkasiitiitu jira jee Qur'aana kana keessa. Namichi Qur'aana qara'u a'uudhuma jee oofuun ka isaaf irra caalu bismillaa dhiisee. وهي الآيات التي تتعلق بالكفار والدعاء عليهم. Wanni akkasii bakka silaa agartee yoonii fi bismillaa dhiise irra isaaf caaltu aayatoowwan kuffaaratti rarraatu. Akkuma san kanii fi du'aa'iin isarra godhamurra rarraatu. Kaafira irra du'aa'ii godhuu irratti kararra'u. Akkuma san أو فضح المنافقين, aayata salphistu haa dirree baaftu munaafiqtoota. أو ذكر النار وأخبارها, yookaan immoo aayata ibidda dubbattuu fi oduu ibiddaa dubbattu. أو ذكر الشيطان, yookaan immoo aayata shayxaana dubbattu. Aayatoowwan akkanaa kana maal jettee eegaluutu irra caala? A'uudhu jetteetuma, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم jetteetuma oofuutu irra caala بسم الله الرحمن الرحيم jechuu irra siin jedha. Aayatoonni sun haa akkam jennaan, وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه. Eenyu dubbachuu deema? Kaafira dubbataa inni kun. Kanaaf aayata kaafira dubbatu kana rahmataa fi sifa rabbii ta rahmataatii fi ta rahiimii kana dubbachuu dhiiftee yoonii fi a'uudhumaan dhoofte irra caalaa jechuudha. Kalamaffaadha amma fakkeenyaaf inni fide الشيطان يعدكم الفقر. الشيطان يعدكم الفقر. Shayxaanni isiniif baallama miskiinummaa jechuudha. Shayxaana dubbachuu jira jechuudha inni. Kanaaf ayata kanaas yoo isarraa ka jalqabuu deemtu taate a'uudhu jetteetuma oofuutu irra caala bismillaa jechuurraa siin jaa. Maaliif? Ayanni shayxaana irra waan ta'eef jecha rahmata irraa jechuurraa. وقد تتعين البسملة, yeroo takka takka ammoo dirqamaa taatii jaa. وقد تتعين البسملة, yeroo takka takka dirqamaa taatii jaa. Yeroon akkasii ukkutame. إن كانت الآية تبدأ بضمير يعود على الله تعالى. Aayanni ati eegaluuf deemtu ضمير rabbitti deebi'uun yoo kan jalqabdu taate. Aayanni ati qara'uuf deemtu ضمير rabbitti deebi'uun yoo kan jalqabdu taate maaltu irra caalaa? Bismillaa jechuudhaatu irra siif caalaa jira. نحو, aayanni akkasii sun إليه يرد علم الساعة. Ati kan itti eegaluu deemta. Aayatumarraa eegala. إليه يرد علم الساعة. Beekumsi qiyaamaadhaa ga'uma isaa deeffama jechuu aayanni. بسم الله الرحمن الرحيم yoggaa fidde bismillaahiin tun ni ibsiti jechuu, namichi agartee rabbitti deebi'aa, damiirri kun rabbitti deebi'aa waan ibsituuf jecha inumaa irra bareeddii siin jaa. Bakka damiirri rabbitti deebi'utti irra bareeddi bismillaa jechuun. Fakkeenyi biraallee هو الذي خلقكم من طين. Rabbiin isa horofarraa isin uume jechuudha. Rabbi jechuu himu jirta waan ta'eef jecha bismillaa jechuun irra caalaa. Kanaafuu hoggaa damiirri rabbi deebi'u yoo walakkaa aayataatirraa illee takka walakkaa bismillaatirraa illee kan jalqabdu taate أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إليه يرد علم الساعة, akkasitti oofutu bareedaadha jechuu siif himu jira jechuudha. Mata duree a'uuduu fi bismillaadhaa kanaan irraa baane. Mata duree. A'uudhuu fi bismillaan akkamitti jalqaba Qur'aana irratti, jalqaba suuraatii fi walakkaa suuraa irratti jettu kana irraa baane. Mata dureen lammaffaadhaa al-awjuhul jaa'izatu 'inda at-ta'awwud wal basmala. Akkaataalee baqqaatuu taate hoggaa a'uudhuu fi bismillaa jettu akkaataa kamitti baqqa'aa ka jedhu. Tokkoffaa irratti 'inda at-ta'awwud wal basmala arba'atu awjuhin kulluhaa sahihatun jaa'iza siin jedha. Akkaataa afurtu jira. Maaliif jennaan a'uudhuu fi bismillaadhaaf akkaataa afuriitu jira. Cufti isiitu sahiha baqqaatuudha siin jedha. Tokkoffaan kamiin qaxcul jamii' cufa isaanuu a'uudhus bismillaas suuraatti aanus addaan mummurtee qara'uu. Kana jechuun akkami? A'uudhu billaahi minash shayxaanir rajiim. Hafuura baafatta. Bismillaahir rahmaanir rahiim. Hafuura baafatta. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Akkanatti qara'uu jechuudha. Isaan kana cufa addaan mummurtee hafuura jidduu baafachaa qara'uu jechuun akka kana. Akki kun bakka aadaa jee tokko. Akkaataan lammaffaa immoo qaxcu ta'awwudhi anil basmalati wa waslu basmalati bi awwali tilaawa. A'uudhu bismillah irraa addaan murtee bismillah fi suuraatti aanu waliin maxxansu. Akki kun ni baqqa'aa jedha. Akkana jechuun akkami? A'uudhu billaahi minash shayxaanir rajiim. Qaxca jechuun hafuura jidduu baafatte jechuusaati. Hafuura baafatte. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الحمد لله. لما أكاتا لما كن لبقى لما سدفان كم سدفان وصل التعوذ بالبسملة مع قطع البسملة عن أول التلاوة. أعوذ بسم الله ولما تنسيته الحمد يخاو سورة آنو خطاب بافتي كان يجون فكين يسيني خاجرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أكاتا سدفاتكم. أكاتا أفرفاتي في خنتمرا خبكاته وصل الجميع. شوفوا لما تنستي أفورة كان كرو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أكان كرو رايت كن شفتنو نبكى أجتشو إسنيف جباب سوداف أكا إسنيف قالوا إسنيف جباب سوداف. توقفان شوفيسا ولما تنسو لما فان شوفيسا خبا كرو كسي كبدا. توقفان شوفيسا خبا كرو لما فان cufa isaa walii qabdee bakka takka afur tokkoon qara'u. Sadaffaan ammoo a'uudhu fi bismillah waliin maxxansitee bismillah itti aanu kophaa qara'u suuraa jalqabdu jechuudha. Kanii fi xumuraa a'uudhu kophaa qaraatee bismillah fi alhamdu yookaan suuraa itti aansituu barbaaddisan waliin maxxansitee qara'uudha. Akkaataan afran kun hundinuu ni baqqa'aa jechuudha. Akkaataan kan afran kun cuftinuu ni baqqa'aa jechuudha. Eegaa kana laallee booda fuulli kun jidduutti darbame. Fuulli kun fuulleen matti aanu kun jidduutti darbame. Maal ja'a? Awjuhul basmala kasilaa cunfee xumurarra nuu fiduu qabu asit dhufee awjuhul basmalati bayna suuratayni jaamma. Eega waa'ee a'uudhuu fi bismillaa fixee booda amma bismilluma qofatti dabre. Akkaataa itti bismillaan jidduu suuraa lamaaniitti baqqaatu. Bismillaan hoggaa jidduu suuraa lamaaniitti dhufte qara'uun isii akkamitti baqqa'aa akkamitti hin baqqaanee waan jedhu nuu fide jechuudha. للبسملة بين السورتين سنجا جدو سورة لماتي بسم الله يتيك روداف أربعة أوجه عقليتني. أكا عقلياتي أكا عقلي المناماتي أكاتا أفري تجراجا. ثلاثة نموتا مع عقلين جرتسنو ثلاثة منها جائزة. أكاتا سدي بقاتو الشريع متو وواحد ممنوع تكامو لرقما أكاتا أفرنسا نرى. الوجه آخر السورة مع بسملة، البسملة مع أول السورة، الحكم جاء فولا خنا قد دبرسي تمر الرتي شنفا سارتي تروفنا. أكاتان أزجاج جروان تبجتة. أكاتان كنو خنين توقفان إسا خبك أو سدين سنكيسا خندورة قطع الجميع. شوف إساتو خبك رو كمريفو النسان. بسم الله آيات أمراتيس آيات سورة جلقبو ديمتوتيس خبك رو. فكينياف ولم يكن له كفوا أحد. Hafuura baafatta. Bismillahir Rahmanir Rahiim. Hafuura baafatta. Qul a'uudhu birabbil falaq. Kun cufa isaa kopha kophatti qara'uudha. Lammaffaa irratti الوقف على آخر السورة المنقضية ووصل البسملة بأول آتية. Xumura aayata dhumee kana irra dhaabdee bismillaa fi suuraa amma jalqabuu deemtu kana waliin maxxansitee qara'uudha. Akkaataan lammaffaa. Xumura suuraa xumura aayata xumuraa kana kophaa isaa qaraata. Bismillaadhaa fi suuraa itti aanu immoo waliin maxxansitee qaraataa jechuudha. Kana jechuun akkami? Walam yakun lahu kufuwan ahad. Kopha qaraata. Hafuura baafattee. Katti aanu Bismillahir Rahmanir Rahiim. Qul a'uudhu birabbil falaq. Waliin maxxansiteeti qaraataa jechuudha. Akki kunis baqqa'aadha ni hayyamamaa jechuutti qara'uun. Sadaffaan ammoo waslul jamii' xumura suuraa dhumee bismillaa fi suuraatti aanus walitti aansitee bakka takkatti ayata hafuura tokkoon qara'u. Kana jechuun akkami? ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. أكنا قرأوا hafuura tokkoon isaan sadeenu akki kunis ni bakka. Akkaataan afraffaa kasilaa caqliidhaan jiru kanii fi ammoo naqliidhaan hin baqqaane wayamtanicu lwajhu siin jedha ni dhorgamaa je wajhu akkaataan wasli aakhiri suura xumura suuraa xumura Kana qofa irraa taate ikhwaani. Connection abbasuu danda'a. Obsaan eegaa. Okay. Daqiiqaan nu gahee jiran deebi'annaaf deebiin asumatti haa dhaabnu kana.